waamicha Oromummaa. Ijoolleen Oromooti kun impaayera woboonni inni keessan waamicha dhaameera. Impaayera tiksuuf dhama maraasuu dhiisaa ilaalcha Oromummaan bareechaa hojjiisa. Woboonni inni kan keessi waamne irra nuti waan sin ilaallanneef hin kaffalin gadi. Sirna sobaan ijaarame tiksuuf impaayera lola sin ilaallan deemtee lolina dara. Otuu ilaaltanuu qilee hin bu'ina du'a sin hin malle deemtanii hin tuyina. Dagalee fiigina kotta waliin tolla Oromoof dhaabbannee Oromiyaaf lolla. Impaayera raafame irree tokkoon buqqisna Oromoof Oromiyaa garbummaa jalaa baasna. Karaa kan kee dhiistee karaa ormarra lufin woboo faana hiriiri. Lammii kee birmaduu ittiin ta'in fafaa gabroomsan ni kufa lammii keessatti tafa. Biyya namaaf dhattee dikeen ta'in waan sin ilaallanneef daboo dabaan bahin. Qawwee impaayeraa baattee impaayeraan hin dhaadatin lafa sin madaalleef sin mallee hin dhaabbatin. Yoo sabaaf hin taane qawween ati baattu yoomillee hin dagatin dhiigni dhugaaf jige akkasi gaafata. Kanaaf ilaalcha bilcheessi yaada kee jijjiiri kaayyicha haqaatiin woboo dukariiri. Biyyaa fi saba kee baasuuf roorroo jalaa impaayera miti woboodhaatu fala. Atis biyya qabdaa biyya caaltu ishee mudaa hin qabne waa hundaan badaatu Oromiyaa fi Itoophiyaan sin ilaallatu impaayera abduunaan seenaan sin dubbatu. Sirna nama nyaataaf illaatiin lubbuu kee dhiiga sareen godhin adaraa dhiiga kee saba guddaa qabda kan irraa dhalatte seena si gaafata lafa siin mallatti yoo lubbuu kee laatte. Nu marara dhiigni kee yoo gatii malee lola'u nu marara lubbuun kee yoo gatii malee ba'u gaaf lafeen kee cabu tiiksuuf sirna hamaa garaatu nu aara nutti dhaga'ama. Aarsaa gatiin qabne yoo kaffaltu diina yoo awwaalcha dhabdu duultee orma faana kun yoo dhabuudhaan seen jabina ormaaf gatii laachuun dhumni isaa salphina. Otoo haadhaaf abbaan kee kabaja dhabanii otoo obbolaan kee lafeedhaa cabanii sirna hirree furnaan dhugaa lammii dhookse jaarraa tokkoof walakkaa saba kee garboomse godaannisa seenaa hundumaa dagattee seenaan si gaafata yoo impaayeraaf guulte. Sitti haa mul'atu dhiigni obbolaa kee sitti haa dhaga'amu miira Oromummaa kee si komatti beeki Oromiyaa biyyi kee lafa siin madaalletti yoo baddu lubbuun kee. Si waamti biyyi kee dhaanamtee roorroodhaan turteen bubbulinii dafii qottu nagaan beellaman qabatinii waboo bira dhaqii ijoolleen Oromoo hundi kee dammaqii. Eeyyee si waamnerraa waamicha Oromummaa gaachanni Oromoo loltuun bilisummaa boruuf taanin jedhin yeroo isaa ammuma dhaga'i fudhadhu waamicha Oromummaa. Waamicha Oromummaa dhaamsi keenya inni xumuraa ijoolleen Oromoo fedhaanis ta'e humnaan qabamtanii impaayera kana tiiksuuf lola isin ilaallannetti galaa jirtanii impaayera kana tiiksuun umrii garbummaa saba keessan irratti dheeressu waan ta'eef impaayera kana tiiksuuf jettanii dhiiga keessan hin lolaasina lafee keessan hin cabsina du'a seenaa hin qabne hin du'ina waraanni bilisummaa Oromoo akkuma kaleessa deengadde isin simachuuf balbala isaa saaqe arras balballi isaa banaa koottaa dirqama Oromummaa keessanii baadhaa dirqama biyya keessan isin irraa qabdu baadhaa injifannoon uummata Oromoof.